Oromoon isaan fixuu barbaadutti. Kanarra caffeen Oromiyaa wal gahee sabaaf sablammiin Oromiyaa hundi lammii Oromiyaa akka ta'eefi. Oromiyaa keessatti akkuma Oromoo kamuu akkuma nama kamiyyuu ifaa bilisaan nagayaan dalagatee jiraachuu akka danda'u. Gaarantii kennuudhaaf as ba'ee dubbachuu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaaf caffeetti fayyadamuu danda'uu qaban. Maaliifi caffeetti yoon fayyadamiin caasaa legislatiivii kanatti yoon fayyadamiin waalessa maal gaggeessaa malee dheeyxee waalessaa malee galteedha. Namni nama tuuffata. Kanaaf caffee kanatti fayyadamuun koree hojii raawwachiiftuu illee hedduu barbaachisaadha. Gaariidha Jawaar egaa yeroon keenyas deemaa jira warri gaaddisa raabaadooris nu eegaa jiru garuu gaaffii gara keessatti dhufe tokkotu jira. Maal jedhaa waa'ee Finfinnee irratti argamee ture abbaan duulaa walgahii sanarratti abbaan duulaa paarlaamaa gadi lakkifne moo attamii kan jedhudha. Gama biraatiin immoo yaadni isaa har'aa warra kaanirraa adda fakkaata kan attamitti ilaalta kan jedhu tokko isaa ne'uu Finfinnee. Anakka kiyyatti har'a warri dhagee hundinuu shoora isaanii kenname hojjetan. Dirzirkiisi qadaaladduu deemuun hin barbaachisu. Kuni murtii nama gruppii tokko qoowwanni qofa osoo hin ta'in murtii akka miseensonni paarlaamaa hundiinillee akkasumas immoo dhaabni isaaniillee walumaan murteesse malee waan garee nama tokko muraasaa qofa miti. Kanaaf dargaggeessi addisuun dargaggeessaa waan dargaggeessaa hojjete abbaan duulaama jaarsaa. Waan jaarsaa hojjate akkuma beeytan walga'ii yaade keessaa kan fidani yeroo sanitti waan jaarsummaa yaale itin jaafarra Yusuf na fakkaate sirba tokko sirbee jira baqqaan jaarsummaa ka jawwee. Kanaaf dubbiin jaarsummaa hin taane garuu uummanni keenya amma tasgabbiin laalaa waa hedduu. Ololli wayyaaneen of tokko jira amma. Abaluu abaluu irratti akkas ta'ee lammaan abiyyi irratti akkas ta'ee abaluu achiin as fannisanii abaluu fi abaluu gruuppii adda addatti adda bayanii OPDO dullattiif OPDO maalii maalii noo. Sadarkaa hoggansatti atliist caasaan biyya jiru wal quba qaba. Ejjannoo tokko qaban hangam beekutti dhimma kana qofarratti dhalan dhimma biraatti irrallee. Kanaafi yeroo adda addaa taaktikaalii ejjannoo adda addaa rifleektii gochuun waanuma jiru san bira dabree garuu akkana hubadhutti wanni miti. Paarlaamaa kanas yoo taate beeki hedduu warrumammaa wanni kanatu irratti hojjete. Kanaafi innillee bagga waan manguddoo dubbate dargaggeessis bagga waan isaa jalaa diide. Kanaaf faayidaa qaba. Waa hedduudhaaf faayidaa qaba. Kun waan agasmara nama miidhuun ta'u. Garuu ifa tokko ifa waan kanarraa wanni tokko ifa taatee jirti na OPDOfis wayyaaneefis gadaan nama tokkos taatee garee muraasa tokko qabatanii dhimma Oromiyaaf Oromoo. Ittiin deddeeman dabree jira. It's impossible. Dhimmi Oromiyaaf Oromoo kan uummata miliyoona 50 malee kan nama 5 miti kan koree hojii raawwachiiftuu OPDOtii miti. Kan akka dhaggeeffataniin barbaada jarri sagalee nama koree yaade keessa jira. Waan uummanni jedhu ejjannoo san xiqqoo laaffiftanii dhufnaan uummanni deebisee isin tufa. Uummata qofaa miti. Amma booda hoggansi OPDO ejjannoo uummata Oromoo hin calaqqisiifne. Dantaa uummata Oromootiif jabaatee hin deemne uummata Oromoo biratti osoo hin ta'in miseensota OPDO biratti fudhatama. Kun akka hin taane hojiin gahaan irratti hojjetamee jira. Kun akka hin taane dammaqinsi gahaan irratti hojjetamee jira. Kanaaf hogganaan fedhe koreen fedhe kaabineen fedhe sadarkaa anatti aadaatu sadarkaa goneessaatti sadarkaa caffee sadarkaa federaalatti dantaa fedhii uummata Oromoo yookaan gara fuulduraa deemsa taate uummanni Oromoo isaan duuba jira. Wanni ani jaraa dabarsuu barbaadu ni beekan kan. Wayyaaneen doorsisuudhaan amma torbaan dabre kana keessa waraana baay'ee Oromiyaa keessa na'e. Waraanni utubaa mootummaa keessaa takkittii qofa. Utubaa hedduu jira kan mootummaa. Utubaan irra caalaan harka uummataa jira. Wanni wayyaaneen fidu tokko hin jiru. Wayyaaneen yoo akkam guddate waraana 50,000 Oromiyaa keessa fidu. OPDO yoo jabaatte uummata 50,000 isii duuba jira. Homaa waan takka fiduu hin dandeenye. Waan takka. Yoo kan jabaatan taate seenaa dalagan uummata Itoophiyaatiifillee uummata biraatiifis bu'a guddaa buusuu danda'an. Doorsisa isii ija babaasuu isii laala advaanteejii amma jiru. OPDO'n hoogganaa qabdi wal dhageessi. Wayyaaleen hoogganaa qabdi wal hin dhageessi. Dolaaraa fi maallaqaatti irratti wal lolaa jirti. Waraannummaa wayyaalee isaan ergan kun waluun dhaga'u. Maaliif jeneraalonni isaanii? Strategii waraanaa baasuuf akkaataa biyya bulchanirra akkaataa waan saamanti dheechifatan biyyaa baafatan irratti kan isaan halkanii guyyaa rakkachaa jira. Kanaaf
Himna opinion amma qabdu kun namu qabu yesan keset. Sanin ranimmo be adenu cina hiri sani jira. Kana wonni sodatan tokko hinjiru. Garu wanta batan roli addan qodatan ija manguddon kam manguddo malin kamali akas demuni. Practically faida qaba. Garu garummo tatabataba taduga gafadu. Gafalu budu tugaru e janno takkan demu dan dawra kaban. Kesat tu bolge ya de gamma rufu kana kesat iji saba hunda isan rajira. Ija babasu jara sodatani biyindi gama mali biya kadi goyane male nuti man romo biyindi biyindi gama mal ma biya kandi gajiru makala ka agazi romo ka jiru mata ka de ma jiru ka umma to lati busa jiru agazi fi general to yane da biya romo da kan jaraji biya di gajiran mali jiran olola mali mali no way media ni so rubte we will beat them amma gara media ni so da de akbara sagalta mi lama sagalta mi sadi makaba danno din qabso romo to raisani they cannot do it. We will beat them hands down. Nich Allah yetu. Ogumma nich Allah. Murano nich Allah. Odefanno nich Allah. Tarsimo nich Allah. Kana boni sodata munjuru garo alola tinoru. Gama orana tinoru to wan kana tisum barbad. Orana tifi gunin barbad. Karayu wan jetu karayu no romo. Bakalole tin lukku fatan. Kana vit yarjaru unkab. Malim erone de eroba yere de debe injira. Dirre siyasa ke satu yani mo anneje. Dirre siyasa ke satu isi baf nejer. Dire siyasati wan advantage income ne wan mo attef dire security spirit tum debsu barbad kana ummani kenyas opinionis hundinu dire advantage itikamnu kesa turu den dawra qabay kana fi sinna kesa fi gunin barbachisu biya bahunin barbachisu mu fadani fi gunin barbachisu amma bode ya de kesa isote wayane nabatu parlama kesa jo barbade wayane nabatu male nuti gama isan barbadan sani demun qabnu lola soda da sin kawe ka batta azortu ummani kenya kumna guddani kab dinage sa lam party bi sambul ci guddi ci opdio ubadda oromia kesa du ethiopia kanni wayanam bi te kawe qofana son tahini yarme oda siyasa oromo kesa basa fayedamte yarme siya murkuzin to go yarme siyasa jalafune economy jala capsine. Kanavi, most of the pillars of power are on our side. Kanavi, jarjarre gara jekum sa chweyane namba kambarbad, hunda ol jekum sa kasing kambarbad. Nuhoman, sas gabbidan, namusan, wala gawdan. Kanawanin jauf mali, warra bubutu to kotoku warra hafetti fayedamte, fakenya manano shawali taatitti lafak odachu kudaf. Lafti tenye saunda itu kero, lafak odachu ting jarjarina. Lafti tenye saunda, idepan. Garu lafa mo seran lafa seran di sera ala din furati ega defa ne boda sera ala odda tunin barbaaji sera hordo fura barbaaji ma oromo no mata serat tas gabbida barbaaji mormi ti habu bu bifa dandati wan gonu kesa di garu wan wayane daf karaban wayane namalali haranjo to hundati namala nama bomba te wari oromo kuni sabab sallam ni hitu heda wari oromo kuni jeekum sa umu heda biyadi gu heda mali no buti opposite agar si dandau kam bi yasanu kan qabe de munnu akate kana itti agar si dandau da kamna kana umman ke parlama ke sat akati fayda me parlama ke sat arre kata kata mi sen son parlama ti fayda man parlama kan sera ta u qaba je godani wan san dirki zuni fakkeni mutau dandau da kamai kana itti de mamu qaba da yane dar da jawar kana nan fita.